nageenya lammiilee Itoophiyaa bittinsuudhaaf angasii olittiin imala jedhe as. Gootonni ilmaan Oromoo immoo otoo nuti jirru biyyi keenya hin jeeqamtu, biyyi keenya hin diigamtu, seenaan abboonni isaanii Aduwaa irratti hojjetan isaan immoo dabalanii hojjechuudhaaf gara adda waraanaatti gootonni Oromoo hedduu imalaniiti kan isaan jiran. Gootonni Oromoo warra adda waraanaatti imalaniin cinattis immoo uummanni biyya kanaa inni kaan ogummaa isaatiin, inni kaan humna isaatiin, inni kaan qabeenya isaatiin gumaacha isarraa barbaachisu bahaati kan inni jiru jechuudha. Egaa artistoonni Oromoo yeroo garaa garaatti ogummaa isaanii fayyadamuudhaan uummata dammaqsuu, uummanni qe'eesaa, naannoosaa, biyyasaa akka eeguuf kallattii garaa garaatiin dadammaqsuudhaan cinatti guyyaa har'aa kanammoo ganda odaanabeetti argamuudha. Maatii qonnaan bultoota adda waraanaatti imalaniitiif oomisha walitti qabuudhaaf qophaa'aniiti kan isaan jirani. Isaan wajjiniin turtii taasisnaa, hanga dhumaatti nu wajjiniin tura. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, bakki amma itti argamnu ganda odaanabeeti. Ganda odaanabee kana keessatti immoo akkuma duuba kooti argitan namoonni dur diraamaa isaanii irratti taphoota garaa garaa irratti weelluu isaatiin beektan har'a immoo maasii tokko keessatti kan isaan argamaatii jirani. Maasii kana maaltu isaan fide? Akkami hojii aartii dhiisanii hojii qonnaa kana eegalanii jechuu dandeessu? Egaa guyyaa kana immoo duukan ganda odaanabee keessatti argamuudhaan maatii gootota adda waraanaa adeemaniitiif maasaa walitti qabaadha kan isaan jirani. Egaa artistoonni Oromoo argitan kunis kanumadha kan isaan gochaa jirani. Egaa Oromoon yoo duula akkasii, yoo daboo walii bahu, yoo jigii walii bahu akkuma argitan kana wal jajjabeessaa, haamilee walitti horaa, walii weellisaa, onnee walitti horaadha kan isaanii daboo jigiidhaan maasii isaanii kan walitti qaban jechuudha. Egaa nuyi wajjiniin turtii bareedaa akka taasistan abdii qabna. Artistoota kana maaliif asitti argamanii, haala kamiin argamanii, gara fuulduraattoo karoora akkamii qabu duula badii biyyaa oolchuu kana keessatti kan jedhu waa bal'aa kaasaa isaa wajjiniin turra. Anis uffata koo jijjiirradhee hojiitti hin jira, nu wajjiniin turaa isiniin jedha. Haamaa jirtu malee garuu haamileen hin jiru, hunda dhabdanii akkuma eegaltani. Aartii keessatti si beekna. Har'a immoo oomisha sassaabuu yookiin ooyiruu sassaabuu keessatti si argina akka? Ogummaa baay'een qaba. Isaan keessaa tokko qonnaan bulaadha. Haa ta'u inni har'aa kun immoo addadha. Keessattuu egaa yeroo ammaa kana gootota maatiin isaanii yookiin abbootii warraa isaanii gara adda waraanaa deemaniitidha midhaan walitti qabaatii kan jirtanii. Mee yaada kana maalirraa kaataniif kan isin eegaltan? Yaada kana wanni irraa kaane yeroo ammaa kana hundi keenyaa kan waliin beennu ergamtoonni baandawwan biyyuma keessaa dhalatanii baandaa ta'anii to'i biyyattii tana diiguudhaaf, uummata biyyattii tanaa balleechuudhaaf, beelechuudhaaf halkanii guyyaa lafa haadhanii boolla qotanii hojjechaa jiru. Nuti immoo iyyuu gochaa kana fashaleessuudhaaf kallattii maraanuu carraa godhamaa jira. Keessumattuu adda waraanaatti argamuudhaan raayyaan ittisa biyyaa keenya adda isaa rasaasatti kennee diina barbadeessu irratti argama. Asiimmoo iyyuu qonnaan bulaan keenya, dargaggoon keenya, qeerroo fi qarreen keenya warra adda waraanaatitti falmu kanatti makamanii jiru.
oruu isaanii kan agarru kana facaafatanii hammachuudhaaf odoo jedhanu diinni biyya diiguudhaaf dhufe odoo jiru hammachuunis qotachuunis maatii jiraachisuunis yoo biyyi jiraatte jechuudhaan gara adda waraanaatti duulanii jiru. Nuti immoo artistoonni artistii jechuun bakka hundatti kan argamudha. Adda waraanaatti argamuudhaan onnee keenyaa jajjabeessu kanas goonee jira. Kanaan dura adda waraanaatti yeroo garaagaraa argamne jira. Baruma kanallee diraamaa raayyaa keenya jajjabeessu kan onnee isaa kakaasu kan immoo yoo warri kun duubaa akka tumsu taasisu hojjannee tuyi miidiyaadhaanis kallattii gara adda leenjii bakka leenjii waraana biyyaattis argamuudhaan akkanuma raayyaa keenya jajjabeessaa turreerra. Lola jechuun immoo iyyuu adda waraanaa qofaa miti. Diinagdee irratti duuluudhaan diinagdee guddisuun yookaniif qabeenya horachuu jechuun mataa isaatiin biyya kana ijaaruu keessatti duula isa guddaadha. Kanaaf kaayyoon keenya guddaan har'a asitti argamneef warra adda waraanaatti deeme kana kallattii maraan bira dhannee aartiidhaan jajjabeessuu qofa odoo hin ta'in maatiisaa asitti waa nyaatee jiraachuu qaba. Ooruun isaa kun akka facaafametti hin hafu odoo nuti jirru asittis. Oomisha isaa walitti qabna adda waraanattis argamuudhaan isaan jajjabeessina bakka hundattuu argama artistii waan ta'eef kaayyoon asitti walitti nu qabee har'a kana. Yaa milee amtu sidii deemoo aamaa wallaalte wuhoo. Waan tokko beekuu kan qabnu. Seenaa haaraa muti. Kaleessa waggaa 27 wayyaaneen gaafa biyya kana bulchitu sanuu biyya hin jaalanne biyya maqaa hin waamne gaafa bulchaa turtetti mee bulchite haa jennuuti saamaa wayita turtetti maneedhaatti guuramaa kan ture adda dureedha Oromoodha. Ajjeefamaa kan ture Oromoodha. Reebamaa kan ture Oromoodha. Qabeenyi isaa saamamaa kan ture Oromoodha. Dhumarratti immoo iyyuu. Qabsoo uummataatiin uummanni harka duwwaa dhagaa fi uleedhaan gaafa wayyaane taayitaarraa ari'u Oromoodha adda dureedhaan kan qabsaa'ee too'ii isaan taayitaarraa ari'e qarree fi qeerroodha adda dureedhaan kan ka'e sababa fi sablammoota biraa of dubariirsuudhaan. Egaa har'a wayyaaneen yookaan taayitaarra jiraachuu yookaan biyyi tun diigamuu qabdi jedhanii ka'anii jiru. Tarii. Akkuma jedhan carraa argatanii biyya kanatti deebi'anii biyya kana hin bulchu taanaan Oromoo kaleessa akkas godhaa turan san borummooyyuu lafarraa balleessu. Har'a diinni keenya Oromoo miti kaan gaafa Oromoo of jala qabatanii tarra Oromoo irratti duuluudhaaf Oromoo balleessuudhaaf biyyattii tana diiguudhaaf kan isaan ka'an. Har'a naannoo biraa yoo diigan uummata biraatti xiyyeeffatanii yoo hojjetanii agarra. Gara naannoo Oromootti dhufnu immoo iyyuu ergamtoota isaanittu Oromoo asii miidhaa jira. Jarri kun deebi'ee taayitaatti gaafa dhufe Oromoon boruuf nuusii finciisu jedhu waan ta'eef kan kaleessan daran Oromoo lafarraa balleessu. Kanaaf Oromoon hundi bakka jirutti wayyaaneen yoomiyyuu Oromoo diimaa fira akka hin taane beekee irratti qabsaa'uu qaba. Waan jettu atis rakkiyoo waan jettu atis cimtuu kee jira. Dhugaa. Dur mana nyaataa fa'iinsi beekna. Mana nyaataa gaa. Manni nyaataa kun egaa beektaa otoo wallamnuuti iyyuu. Ormi dhufee nuti nyaatee jennaan iyyuu. Mana nyaataa kana isii irratti hojjenne jechaadha. Ammoo orma nyaachuudhaaf jirra nuti kan nyaata. Isa nu nyaataa ture sana. Jennee liqimsuudhaaf jirra warabbeedha. Liqimfama inaan yeroo dhiyootti. Maalumaafuu har'a aanaa Aqaaqii ganda odaanabee keessatti kan argamnu maasii qonnaan bulaa kan horii sassaabaatii jirru akkam dur daboo irratti hirmaattee beektu. Nagartuu harka koo irratti qabaa koo irratti hin beekamu sitti hin beekamu. Maadha namni hirmaattee hin beeku kunoo qituma qabaa jirra. Harka kee eeggattu harka eeggattu. Siin dorgomaan jira. Harka eeggattu. Siin dorgomaan jira. Miti. Of eeggataa of eeggataati. Of eeggataati. Mee maalumaaf iyyuu guyyaa har'aa kana gaa akkuma qodaan kaanii malee
hojjetaadha kan isin hojjetaatii jirtanii maatii abbaa warraa isaanii gara adda waraanaatti deemanii oomisha sassaabaatii jirtu. Maatii isin kakaasan ogummaa keessanii hojii garaa garaa hojjetaa jirtu. Gara kanatti immoo akkamitti yaaddan maal tuka ka'umsa isiniif ta'e? Egaa inni biyya isaatii jedhee lubbuu isaa wareegaa jiru iyyuu ni jira. Nummoo ogummaa keenyaan humna keenyaan tajaajiluudhaaf wanti nu dhorku hin jiru biyyi kanumaani hin adda isaa waraanatti kennee adda waraana deemee lubbuu isaatiif dhiiga isaa wareegaa jiru iyyuu ni jira waan ta'eef nummoo humna keenyaan amma dandeenyetu ogummaa keenyaan biyya keenyaaf gumaacha gochuudhaaf akkas wal qabannee yaa'anii dhumne jechaadha. Uummanni Oromoo akkatti immoo biyya akka hin diigamneef uummanni Oromoo maal gochuudha kan inni qabume? Inni guddaan wanti guddaan kan gochuu qabamu tokko ta'anii afaan tokko akkuma afaan tokko dubbannu yaada tokkoon deemuudha. Inni yoo yeroo kamiyyuu sin diiga jedha malee sin ijaaru sin hin jedhu. Kanaafi nu akkam gochuu qabna kan jedhu qaamni hundiyyuu wal dubbisuu qaba. Afaan duwwaan hundi hin ta'in keessaa wal dubbisuu qaba. Kanaaf kan ilaallatu hundi sabni Oromoo kana irratti dammaquu qaba. Inni kaleessa waggaa 27 akkas nu godhe kana booda dhufee nu bareechaa waan ta'eef waggaa 27 daran nu balleessa waan ta'eef utuu nachiin socho'in haala amma jiru amma dhagaa jirru badaa jirti waan ta'eef immoo dudduubaan ogummaa keenyaan ogna keenyaan waan jiruun biyya keenya ijaaruudhaaf kan ergaa kana dabarsuu barbaade jechaadha. Diina kiyyas akkasumatti hin haama. Hin haamamti gaariidha. Haamnees hin hawaasa. Ani jechuun adda waraanaa nama deeme deeggaruuf dhufne jechuudha. Artistiin kun hundi yeroon kennas yoo ga'e hin duulla. Sii galee ammasitti namuu hunduu kan ga'ee ofii hojjechuu barbaachisa. Adda waraanaa duwwaa deemuu osoo hin ta'in asitti bakka jirtutti warra adda waraanaa deeme jajjabeessuun dirqama keenya. Dirqama waan kana ta'eef hojii inni midhaan facaasee deeme sani midhaan isaa san haamaa jira artistiin. Inni deemee adda waraanaatitti dhiigni isaa gannammaa jiraa moti lubbuu ofii dabarsaa jiraa moti ani guyyaa tokkicha aduu keessa oolee yoon midhaan isaa haame yoon maatii isaati gargaare salphaadha. Waan kana ta'eef kan na kakaase kana. Badiitii fi LF biyya kanarratti geessisaa turee fi lola amma inni nurratti bade kan akkamitti ibsita? Akkamitti ibsita? Kana caalaa maallu godha? Addaan nuufa facaase addaan nu balleesse. Kanaan duras garbummaadha. Ammallee irra deebi'ee garbummaadhaan nu bituu barbaada. Ummanni Itoophiyaa immoo garbummaa hin barbaadu. Bara meeqa waggaa 27 garboomnee jirra. Dhaanamnee jirra. Gudeedamnee jirra. Ijoolleen dhiiraa waa meeqa taatee jirti. Ijoolleen dubartii waa meeqa taatee jirti. Hammana hidhaatiin baane ammammaa yeroo san kan hidhan nama meeqa jira namni keenya kan bade kan du'e. Hawaa meeqa irra ga'e ammallee deebisanii raawwatanii garbummaa nurratti aggaamaa jiran. Waan kana ta'eef kana caala biyyattii addaan cicciranii addaan baasanii biyya ofii maqaa biyya ofiitiin moggaafachuu barbaachisan. Itoophiyaan immoo rabbi gargaara. Waaqa gargaara rabbi hin eega. Waaqni hin eega. Musliimnis kiristaanis hundumtuu bakka jirutti waaqa kadhachuu nu barbaachisa. Handuule hammanatti hafe hanqeetti hafe warra ijoolleen duulte kan kunuunsuun dirqama keenya. Kanaan duras bara xaaliyaaniitis bara darbes bara haayilasillaaseetis hin jiraatu. Ana kanaan biyyattii tana hin barbaadu bara. Biyyattiin tun biyya bareedduudha. Dhalootatti akka hin dabarre kan balleessaa jiran, kan addaan cichaa jiran adabadhaa taa'aayi.
isini hin taatu biyyattiin tun maal jedha seete matsaaf qudusiin tokko maal jedha linagaa sili callimaa jedhe ifni fuundura ifaa jira akkanatti akka garbummaadhaan bitamnetti hin jiraanu waan kana ta'eefu jabaadhaa yaa ummata keenya ummata oromoo duwwaa odoon ta'in ummata itoophiyaa hundu akkuma walitti jabaattanii tokko taatanitti wal qabadhaa walitti jabaadhaa diina keenya nurraa facaasaa nurraa balleessaa kan isaan yaadasan yaada isaanii akka galma hin keenye jabaadhaa rabbii nuu isaan ajjeessa waaq nuu isaan ajjeessa dubartii gadaameessa ishii keessa ciisee garaa ishii tarsaase gadaameessa ishii keessa ciisee ishii ajjeese waaqa waaqni haa argu rabbiin haa argu waan kana ta'eefu moo'achuu waan hin hafne haa oolu haa buluu malee hin moo'anne Itoophiyaan hin moo'atti hin shakkina hin moo'atti Dr. Abiy himuu barbaadu ilmoo kiyya dhaluu baadhus ilmoo kiyya jabaadhu yaa kutataa kiyya jabaadhu jabaadhu booniin boonsi mooyi hin moota rabbiin si gargaara waaqni si gargaara nama duwwaa odoon ta'e rabbi si wajjin hin jira tulluu si wajjin hin jira waaqni ummanni oromoo si wajjin hin jira hundu martu mana ofiititti waaqa sii kadhachaa jira nama sii kadhachaa jira hin qaanoftu hin shakkin hin moota hin moota ooltee odoo hin bulin ummata kee fuundura siif hindu'a biyya tanaaf hindu'a jettee akkanatti nan qalama kan jettan hin qalamtu hin qalta malee waan kana ta'eefu jabaadhu jabaa kiyya jabaadhu si dhaluu baadhus ati ilmoo kooti. Muuxannoo waan si hanqatu na fakkaata. Si hanqatu hundaa'u caala kanaa mi'ana. Akkamitti akka ergamaa argitanitti haadha ishee sirriittan haame boruus isaanis waan irra deemee hodhatanii haama. Haftanii beekadha. Walumaan haama. Iddoo kanatti dhuftanii maatii akka kanaa deeggaru keessanii. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ame ana. Hiriyoota koo waliin addanatti dhufnee guyyaa takkatti kaanee addana dhufnee waan amma kana hojjechuu keenyaa fi ana baay'ee natti tole. Wal dhagaa jirraa wal dhaggee jirra jechuudha. Kana muuxannoo kana namoonni gara biraatis nurraa fudhatanii wal dhaggeeffatanii wal qarqaaruu akka qaban kanan arge jechuudha. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa cimsatee duula kana akkamiin deeggaruu qaba jetta? Dhaamsa akkamii qaba? Uummata Oromoo qofoo otoo hin taane uummanni biyya kanaa tokko ta'ee waraana kanarraa daddafee bilisa ba'ee waraana kana xumuree gara misoomatti deebi'uun dirqama ta'a. Kanaafuu hundumtuu duuluu qaba. Hundumtuu hojii irratti duuluun hin danda'ama. Sa'a yerootti seentu. Yeroo sa'aatii lamaaf walakkaatti kan seenudha sa'aatii lamaaf walakkaa irratti. Sadiin seenuun qisaasudha yeroo qisaasudha. Duulli yeroo irratti illee duuludha kan biraa hafuuti. Duulli ganda ofii eeguudhaan. Duulli warra maatii kunuunsurraan. Sanarraan kan hafe immoo iddoodhuma waraanaa sana dhaquudha. Ogummaa qabdu hundaanuu itti kaka'udha. Biitti diigamuuf kan jedhamu kana naan galu. Hindiigamtu biitti hindiigamtu shakkuus hin qabu yaanni kun ka'uus hin qabu maaliifuu biitti tun icitii guddaadhaan kan ijaaramte kanaafuu hindiigamtu keessattuummoo oromoon hindiigu hin ijaara malee utubaadha malee biyya kanaaf Itoophiyaadhaaf utubaadha malee kan diigu miti reefu miti kan ijaarree miti biyya tana dur kan ijaarree. Ammas akkuma abbootii keenyaa hin ijaarraa nama wajjin hin bullaa biyyas hin eegnaa dhalootatti dabarsina seenaa waluma qabatee deema. Dhaamsin ani dabarsu kanuma uummanni keenya garuu tokko ta'uu sarraa eegama. Kota. Warra nyaata dandeessan akkuma nyaata gaseen hojii hojjedha. Dunkaana cina. Egaa akkuma akka waamichaatti
maajir beta warri waamicha amate kan qabo qashite ruga warri ama kana rega waamicha maali waamicha amir fi ama jalqabe eeyye हो खलक डाबू अभी सदी मगर ओखन मोखन हिनो कितावर के ओखन सब उल्लेखा ये मगर खलक खना खन दुबर रात नहीं सत बस ये बाजी सा साना गुड़ देन बेटा जूसी सा साना गुड़ देन मुचा चूफा तो सर्दी जो खनत्ते आर्गिते वर्रमाती इंसानी गर राया तो सभी याती आले में इकती ओगुम्मा केतीन अलम मोहम्म ने केतीन देख गरुमा पुस्तिरगा गति लुबू रेगा जरान थे मो हाँ खाना फिर खान मो बक्का हुए और दो साल बक्का हुए दो खाना हाँ उड़ान और उसी खाना ससाबे गलगन हम लोग नेत्र गांव के संजय चुनने दो हाँ ना बाजी का मचुगु डन लगा मज़ और मोन सेना सा के सत्ती दीन लोले इंजी फतह में बेकु लोले मो जुरेगा रागरा रत्ती कंगा गेफा मो अंत ऐफी दूला खाना रत्ती उम्मनी और मो तो कुम्मा सा चिम सते हिरमाचु हालक अब रत्ती में आम सनु डबर्स खनाफ उम्मन और मो खले सो यानी ना हमेशा एक तेज उठतू ना वो यानी उम्मत और मो अक्सी तरफ रहा अरा तो तेज अर कसा दुआ दिन में गिरे कहे वो यानी उफर रह गए हर पा आने में खाने हीरोस तक नू का मुतुर अम्म खाना स्तुरु का मुतुर तो यानी हर चातु तेज अम्मस और मो दुकान में शाकु फामित यानी नमा तो कोता उन्हीं उगार मार्जिन करे सरोमों का वो यानी फुर राखु पुसु यानी तो कौनते है कल भी तो कौनते है हर रस मो यार और मो खाने गरगर फचास उड़ान अक्का सिला और मो निमिल कोमने और मो ने तुफुव ने और मो बिया बुल चु इंदें दो सही ना मुसले तेरे सुरम वहाँ डाउ जो आता हो तो करके से तुम उम्मन के निदम के तो कुता है अक्कु मखले से सेना मो और अम्मा से बिया आलाती यार कैसे गलफतानी वराना अरकल फजरात मुरत के गेसाज रंखान इस अरकल फजरात मुरत के गेसाज रंमिती खान खले सा तानें खले तीन वरान उत्ती बनते उत्ते भी यकीन ये रहते यू उम्मन और मो गए गुड्डा का बतूरे अच्छे सत गए गुड्डा का बतूरे खनाब बे गुड्डा रुको मुझे इस तुम्हों तालियां में नासन ओफरा वरानी देवी से खनाब ओफरा वरानी देवी से अक्कस मुम्मा युवा सलंदे उम्मन नरोमो मालक देवता खनाब के रसूल की फाना अल्लाह से सिलाके सब कहते हैं बेजरुन खनाब के रसूल के जज़्बे के रसूल की फाह दीन खनाब फिर सनी ओफरा तो ओफिन जब ओफरा तो वाजर लू बाकी दिला कर लेती फिर सनी तो दे मने ओफरा तो वाजर लू वर बांधा मार गुच्छा तो रानी नमोत के न्या अकसान गरसुफा इंदे गरसुफा दे गरवे जिन्था ने इरो रात हुआ तुरं उमन गरसो जिन्रीरे जुरुमान जरे में तावाया सेना तो पतम केसा ये पान खाओ थी ना दे दिन ओहरत ये चुन दिन और जिन बांडा और जिता उन ये पा के हुआ चुरा जरे में ये पा उफितिं खाए ना जरे में उमन के न्या तो कुताए ओहरत हुआ तुर हर रस उमन के न्या कुन ये पा सकलेसा सुन उफित खाओ उनका खाने के साथ मान फिर नमोन नमो कर त्वाला खाना खाने या और जितनी सेना हो बल्ले संजुरान थे उम्मन के न्या वहाँ न कसी जन के साथ बिल्कुल बुरे यार साथ तो कुताई से दीन खाना फुर्रा फच्ची से वो यानी हक नुमा चीन अब उसी सुफी जुफन नोनी तुम्हारा सिरो गावा तक तो अब दी गुड्डा कब गलत हो मी हो चीके न्या आई आई थलो थलो सिस्टर यार तो ये गलत बाजू वो मेरे तो बहुत वो फूल लगे बस आज रखी कुछ कुछ फूल के दुबत्ता भी कुछ जब दे मारो विशाल मारो विशाल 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 मारो हम ने रत तीन डंडा हमने कम दबो किंचिकी बातें बेकता है ना मम्मू तरनो दे रहा कब फक्का
Dabolle deme hamen beku kawara kotina nama yero mana borumsa jiru kan kote bulas deme nama yero adada gargar san tola wontuma dan namota nan gargar ada oromoti gafa asmaranti baete min ansa jala badute kan tokoyo ganata e kuni mobir mate fi ansani hama wolumarra hamani wol gargaru namota nemni jala dukusate lewo jirate min ansani bani hamani fi namota dirqama dadatif fagatani demanille midan mati sani midan sa hamani tif gargarani jigidan itibani wol gargarani tikannu hojjata wol rojjatu wechu woli birmanna aduma kenya ergamani qabu dulli qawe qofa qabatani dora nada dulli hundu yuwan maqamnu woli birmanne wol gargarre dulle jechu da kunis midan omshamu male onemni wanyatun qabu kana fundu gaye mata ofi gaye mata sa hobe gari dan jeda haluma kanan ittifu fedenni yadanis ya mile amtu sirire mo ah wallahi uho nakki asagale wajiba ada tomnan tabo ama wallahi uho ama wallahi ya gura ya mile ya galgale chisu ya mile rajete ha mile jajabe chisu am tu sidi demo ama wallahi ega gafa bi kenya weraramte bi kenya bala o ki werartu kana jala sudaf mumichi ministera kenya dorana sanda targamani deman nuti mok e kan worre jiru ke kenya e gudan nanno kenya tikfachudan worre ndulan kana jajjabe sudan cinada abachudan akka hankini tokolle tin agamne akka hirini tokolle tin agamne gochun dirqama kenya wantef kana ba chajira waluma galatti ga rakko kana kesa ful durattin bana tari obolallama walda gudando obolallama ka waldaban wan wati kodanto danda isa kana kani katunu mamale alaga ke sakenye gale nu dubbi ke sanani sinifita sinifani ka ide chalatti addu wasun kabu kana mo wali timne wali walursine wali doksine wali doksine de mun tuwante f kana go chajira dina ke sakenye sente gargar nu wasu daf demtu kana dafne of kesa ba tane akawli gala tarka wal kabanne wabi ke biya kenya ego anani ke sajira ci su kabna daloni dufu simo wanu rafda ci kabu gotuma kenya ega samu walabate ba samu bilisate samu wangari ya du samu egere kenya wangari da fanu kawu dan do akka nurra fudatu ya barbanna samu akasi to misho barbanna kanogo cuf garu warra afan kenya gargar ko base walra nu fageese walnu dabsiise faida giddu kenya kai sat umma chu dawo kinu faida mu dawo kinu mu faida of exi fa chu dawo rade man kana of ra ko lanne nuti tokotani afa tokotani demu kamna kunimo ne fulduratti sitte fufu qaba daloni hundi kana dammake walcina dabate walimbir machu qaba waldagaw jarsi ijollo fi gorfachu qaba dalota jirumo wambarri tindemu wambarri irajiru dalota tube ka dalota dagaw qaba daloni simo aboti sarra akuma safu kenya takuma ada kenya ti wani saf darbu fudachu qaba humorita te jalal tinama rabbi malenamni injijirama way way bara jala unda jinjet amma kana mo sun dufta ina garkaru da bayin gammade ne bito gana ga ta imare na genyin jiru ani ga sila jan kun de me kun ina ujeta mu tasne de anum trena don de me da sita da tinno wani rakkade mi lanna dukko male to don nan bakka san sa wajin de me da sita da danda tasne da chuki mo to ma dubatin de unje makanki ya warku da warku robin je da ma ni wakka wallati milishota eddu tu ganda ke nyarra kara tisawara yatu dargago ke chaisimmo jarsa gashana sinna garasitti makama jiru
amma abban masa kana danye mamo jedama dargaggod jarsa gashana sirnati lenje amma simmo karadda warana titti makamudaf be isatin garasti erginer do kanati oromon duruma walin hojeta wal gargara persona katet jigi walibaye yo haman yo dume fe e karqetit walif galsha oromon duru walin hojeta oromon amma tada wal yalata walif hojeta amma nui wanuma jollen kun kan kar adda waranatti de mani fodon tayin duranis adan kenya walin hojechuuda amma mo irra cala cimsine yero adan kenya farsona katani nibedena tulfatanit walwame walin hojeta kadabot kun immo bilisan namota nurra kar adda waranatti makaman kan biya kenya fwande mani biya kenya tasgabechu biya kenya eguf nagenya biya kenya eguda fwande man nu immo ogrun isani akka jalambanne ote bulan guyyaa torbiitti guyyaa lama oomisha isaaniit oomisha guyyaa roobii fi guyyaa jimaata kanaaf arra immoo akka carraa ta'ee guyyaa kamisaa dhuftanii nu roobii fi jimaata iyyuu kan qabnu amma eddoo biraatirraa immoo harreedhaan fe'anii karaa kan milishaadhaa galshaa jiru namoota hedduudha oduu argitanii baay'ee nama gammachiisa nus amma isinis dhuftanii nu gaafachuu keechaniif humna keechaniin nu gargaaruu keechaniif galatiin jenna baay'ee isinitti gammanneerra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma dura isiniin jedhe artistoota Oromoo wajjiniin ta'uudhaan aanaa Aqaaqii ganda Odaanabee keessatti argamuudhaanii maatii bultootaa maatii addaan adeemaniif midhaan walitti qabaadha kan turre oomisha sassaabaa kan nuti turre akkuma beekamu yeroo ammaa kana biyyi keenya kallattii garaagaraatiin duula biyya baraaruu badii jalaa biyya baraaruutti kan tochuu beektu isaatii inni humna qabu humna san ogummaa qabu immoo ogummaa isaatiin hundumtuu biyya kana faca'uu jalaa badii jalaa oolchuudhaaf duula garaagaraa gaggeessaatii jira duula kana keessatti immoo artistoonni oromoo kallattii garaagaraatiin arjoomuudhaan aartiidhaan nama kakaasuudhaan humna isaatiin humna isaaniitiin maasii walitti qabuudhaan midhaan walitti qabuudhaan gumaacha guddaati kan isaan gochaatii turanii amma iddoo kanattis akkuma argitan haamaarraa kan isaan turanii amma immoo egaa aadaa oromoo keessatti yeroo daboo nama baamu yeroo jigaa baamu mana namaa sanatti adeemanii afuura galfachuu waanuma jirudha isaanis afuura ni galfannaa jedhaniiti kan isaan jiranii achitti isaan wajjin turtii ni taasisna. Farda fiar bantikse debise biye banke chimse raya ta eta jawad aftumse debise biye banke tikse Shut up! Shut up!
Jettani moti rei. Nulle cajira. Wanti mana tu nu cajira. Kaisin jettan karabi jadi haji. Odan najet. Wari kungu tu nu kene. Akan mati gu tu hatau. Dini kenyal le yadi imu. Wari topiate nyati agame topiate nyadang cicira cubar bade ude tigal cubar bade iwa cicira. Wang ni naga nu olce naga nu habul. Kafaja famia ham. Ega namnu kuni waridula de ma kuni isan naga hanu agalan. Moatani nu agalan. Biye ke nabiye naga hatat. Wajar de mana? Wajar tu mana?